Ilmaan Oromoo, dhiigni ilmaan Oromoo Gujiif Wallaggaa aanolee adda addaatti gannaqamaa dhiiga sareetti, akka dhiiga sareetti gannaqamaa jiran. Ilmaan Oromoo bakka jirtanii ha'a ha'a wal kakaasaa. Ilmaan Oromoo iyyaa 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 labsaa yaada kana, labsaa yaada kana. Akka bakka you like, share, subscribe nuuf gootan kabajaaf jaalaan isin hubachiifna. Chaanaala keenya, chaanaala Gullallee Uut kan keessanii, kan uummata Oromootii, sagalee uummata Oromootiin jechuudhaan ijjannoo teenya xumurannee jirra. Qophiin amma irraa wal mari'achuuf deemnu haala Oromoof Oromiyaa ilaalchisee, Oromoo maal keessa jira kan jiru, viidiyoo kan dabrellee miidiyaa keenya, miidiyaa Bilisoo TV jalatti maxxansinee ture, isinillee harkitan jeeniin amana. Viidiyoo sanirratti anamma waggaan amma dhaabbadhu kanaan yaada biraan na keessa hin jiru, yaada dhumaatii ilmaan Oromoo, yaada hidhamtoota hogganoota Adda Bilisummaa Oromoo, amma hayyu duree, warra hayyu duree gadi hundi hidhaman, eenyutu hafe? Kaan asii Gujiif Wallagga bakka hundattuu ilmaan Oromoo dhiigni isaanii dhangala'aa jira. Akka dhiiga sareetti lafa laalanii bira dabru jiru. Ilmaan Oromoo, haalli amma keessa jiru kun maali? Gaafa Bishoytuutti namni 7,000 ol, ilmaan Oromoo 7,000 ol dhuman calliftan. Akkasuma iddoolee garagaraatti ilmaan Oromoo gaafa dhuman calliftan. Maali wanni gootan? Hiriira baatanii akka hawaasa tokkotti amma haalli amma biyya keessa deemaa jiru kun haala hin barbaachisamne. Amma hoogganaa Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Abdii Raggaasaa dhabamsiisanii bakka jiru namni hin beeku. Gaafa namicha hidhanii dhabamsiisan san Oromoon iyyanii iyya labsaniif. Abdii Raggaasaatti maaliif callifsan ilmaan Oromoo? Har'a Abdii Raggaasaatti, boru ammoo hayyu duree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaatti achi dabara jechuudha. Ilmaan Oromoo, maaliif calliftan? Nuti amma waggaa kanaan yaada takka hin qabnu, yaada dhumaatii ilmaan Oromoo. Nuti maal? Nuti Oromoo yoo taane, ilmaan Oromoo maaliif osoo nuti jiru kaan Gujitti, kaan Wallaggatti maaliif dhumaa jiru? Yaada kana kan nu keessa deemaa jiru. Ilmaan Oromoo, viidiyoo tanallee namni daawwachaa jirtan akka viidiyoo kana share wal jala gootanii hawaasa Oromoo gurraan nuuf geessan asuma kabajaaf jaalalaan isin hubachiifna. Kanatti aansee ammoo hawaasa Oromoof dhaamsa tokkoon qaba. Hawaasa Oromoo, haala amma keessa jiru kanatti gad fageenyaan laala. Ilmaan Oromoo, amma hoogganaa Adda Bilisummaa Oromoo Abdii Raggaasaa hoggaa hidhan namni dubbate hin jiru. Abdii Raggaasaa jecha tokkichaa kana, Abdii Raggaasaa nuuf baasu, nuuf baasaa jechuu dadhaban. Kun dadhabbii miti, kun laafina ilmaan Oromooti. Silaa nama hawaasa akka hawaasa tokkotti silaa yaadanii, Abdii Raggaasaa qaata hidhaarraa bahee hidhaa jiraa, bikka jiru namuu hin beekan. Fadha dhaamsiisanii, fadha amma ajjeesaniitu dhaamsiisan, maaliif beeyna? Kanaaf ilmaan Oromoo, gaffageenyaan laalaa. Haalli amma keessa jiru kuni haala yaachisaa, akkasuma haala rakkisaadha. Qotee bulaan keenya dalagatee akka namaatti jiraachaa hin jiru. Biyya nuti biyya teenya irratti gabroomnee, biyya teenya irratti gaafa sirna amma duraa sanilleen anillee hin beeku, ani dhalattu biyya ambaatti dhaladhee, akkuma dhagayetti bikka teessee gurgurattutti waa dachii teetirratti maallaqa kafaltaa yookaan diinagdee kafaltaa. Gaafa sirna saniitis akkasi. Sirni kun irra hammaatee ilmaan Oromoo gaafa san Minilik gaafa harma mura Aanolee ja'an, amma san caalatti ilmaan Oromoo, dhiigni ilmaan Oromoo Gujiif Wallaggaa aanolee adda addaatti gannaqamaa dhiiga sareetti, akka dhiiga sareetti gannaqamaa jiran. Ilmaan Oromoo, bakka jirtanii ha'a ha'a wal kakaasaa. Ilmaan Oromoo, iyyaa iyyaa labsaa yaada kana. Akka bakka you like, share, subscribe nuuf gootan kabajaaf jaalaan isin hubachiifna. Chaanaala keenya, chaanaala Gullallee Uut kan keessanii, kan uummata Oromootii, sagalee uummata Oromootiin jechuudhaan ijjannoo teenya xumurannee jirra. Kan hanga sagantaa birootti kutaa lammaffaallee itti fufaa, nu waliin turtii gaarii, guddaa galatooma. Hayyee gaa, nooffalchaa isiniin juun waan irraa kuteetu jira. Mootummaan ammaa kuni koronaa feeruu sababsatee ilmaan Oromoo jumlaadhaan mana hidhaatti fixan. Ilmaan Oromoo akka bikka yeroo labsitan sababa dhukkuba koronaa feeruu sababsataniiti ilmaan Oromoo dachii irraa galchuuf ta'anii mootummaan amma jiru kuni namichi Abiy Ahmed baantan kuni xayyaara 3000 kan Suud Arabiyaarraa gara Oromiyaa achi dacheen xayyaara 3000 galche. Noofalcha nama 300, nama 300 galchee xayyaara karaa Oromiyaa achi socho'een Abiy Ahmed dhukkuba qabanii jeeti achi dabarsee karaa Suud Arabiyaatti, Suud Arabiyaatti kaan biyya keessatti gara biyyatti if dachaasanii, kaan karatti fixanii, kaan hidhanii, kaan dhabamsiisanii akka godhan hin beenu. Ilmaan Oromoo amma gafageenyaan isinirraa hin gabaabsa, dhukkuba koronaa feerus kana sababsateeti Abiy Ahmed ilmaan Oromoo lafarraa dugugguftaa. Sabboontootni kan Oromoo keessa jirtan hidhamtoota keenya akka dhukkuba koronaa feerus sababsatanii hin finne kan akka nuutiisitan. Ilmaan Oromoo, sabboontootni kan Oromoo keessa jirtan hidhamtoota keenya akka dhukkuba koronaa feerus sababsatanii hin finne kan akka nuutiisitan. Ilmaan Oromoo, mootummaan addunyaalee garagaraa hidhamtoota isaanii gadhiisanii jiran, mootummaa Itoophiyaa qofa kan hidhamtoota isaanii gadi hin dhiisin hanga ammaatti. Ilmaan Oromoo, hidhamtoonni keenya gara miliyoonaa siqee jira. Akka sabboontoonni keenya akka mootummaan kuni dhukkuba feerus koraanaa kajaamu kana sababsatee hidhamtoota keenya hin finne kanama akka nuuf tiisitan kabajaaf jaalalaan isin hubachiifna. Guddaa galatoomaan waliin turtii gaarii hanga sagantaa birootti.